الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، فله الحمد. Jedheen jalqaba faaruu isaati. Alhamdulillah yaa Rabbi mootii naaf laaffifteerta galata keetiin, yaa jabaa gooftaa dachiif samiiti. Faarfamte dhugaan faaruun si malti, hamdan kathiiran faaruun isaa hedduu. Allahu akbar, falahu alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falahu alhamdu. Nagaaf rahmata isaan irratti, ala nabiyyi Muhammaditti, ahlii fi sahaabaa hunda irratti haa ga'u, guutuu mu'mintootaatti waliin haa gahu. Jabeenya isaatiin ergamaa gaarii kan hordofetti, jaalallee Rabbiitti Muhammaduun. Allahu akbar, falahu alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falahu alhamdu. Isin haa geettu nageen Islaamaa. Assalaamu alaykum hundi Muslima warahmatullahi barakaaf ni'maan bagatti geessan kan ciida sooma. Baga siin gahee Mawlaan hundumaa, ciida kabajaa fi jaallatama nuufaa taayisu jabaan isuma, ayyaani guddaa nu lamaanuma keessaanni tokko bara ciida sooma, ciida kabajaa, ciida Muslima. Alhamdulillahi faaruun keetuma kan nu taasifte ummata Islaamaa, khalqii Ilaahii qofa cabbadu. Allahu akbar, falahu alhamdu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. Sirraa fuudhuu isa soomante, ibaadaa halkan guyyaa dhaabbatte, isaaf soomante, isaaf salaatte, lallaba Rabbii keetii awwaatte, barisaaf jecha dheebuu kee oolte, minda argachuuf marri maammalte, argachuun hin oolu yoo yakkante. Sifaa taa'isuu dalagaa jabdu. Allahu akbar, falahu alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falahu alhamdu. Baatii soomanaa eeggataa turre, amma soomanne kunoo xumurre, guyyaa gammachuu ciidatti yaane. Dhugaan soomannaan baay'ee milkoofne, Shawwaalii 6 yoo itti fufne akka isa waggaa guutuu soomane hadiisa Nabiitiin nutti himame. Nagaaf rahmatatti buusaa sinii, sallallahu alayhi jedhaa hundaani mee itti buusaa rahmata hunduu. Allahu akbar, falahu alhamdu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. Ergaan koo har'a waa'ee ciidaati, waa'ee ayyaana ciida fitriiti. San dura garuu waa dubbadhaati, waan barbaachisaa tahe ammatti. Waan biraa miti, zakaa fitriiti, hin dagatinaa hundi namaati. Soomana kan kee qulqulleessiti, rakkataa biraa hin gammachiifti, kennaa nuun jedhan nabiin rabbiiti. Guyyaa san martuu akka gammadu, Allahu akbar falahu alhamdu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، فله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. Qulqulleessituu sooma kan keetii dagattee hin dhiisin ofirratti, ta jedhamtuti zakaa fitriiti, geessi waan rasuul jedhan irratti. Barguddoo miti xiqqoo masiiti, nuuf laafsisimee yaa rabbi ati, akka nuuf tahuu sooma qeebalti, sooma qulqulluu gabroota keeti nuufi taasisii, homaa sin dhibdu. Allahu akbar falahu alhamdu. Beeka akka gaariitti hin qabna, osuma qabnu maaliif dhamaana? Beektota gaarii biyyarraa qabna, eenyuyyuu beeka waan zakaatana. Beektota gaarii biyyarraa qabna, hanga kennamus jara gaafanna. Eenyuuf kennama irraa hubanna, midhaan nyaatammoo qarshii kennina. Ulamaan jira, dhaqnee gaafanna, dukkanti taree amma hin jirtu. Allahu akbar falahu alhamdu. Kaaneetiin deemne jara gaafanna, warra ulamaatitti dhayna. Yaa ulamaa, mee akkam goona? Guyyaa kamirraa kennuu dandeenya? Kamii fi kamii eenyuuf kennina? Mee nutti himaa caalima kenna. Firaaf firitti, ollaa faantitti, kamiif kennina? Addanuu baasa beektota kenna. Jarri lakkoofnu islaama hunduu. Allahu akbar falahu alhamdu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. Deebinuuf kennuu bariyoos caalimni nama kennamuuf adda baasanii, islaama tahuu nutti himanii, keessa rakkataa ta'uu himanii, firas yoo tahe kan biraas janii, yeroo kennamuus nutti himanii. Kunoosiin tanaa homaa nun dibdu. Allahu akbar falahu alhamdu. Bariin daangoftuu hanga iidaatti, hanga salaata iida dirreetti, kan iida booda sadaqaa taati, yoo rakkoon jabduun dhufte tasatti malee, yookaan iida duratti. Yaa rabbi moolaa nun laaffisati. Allahu akbar guddatte ati, itti jabaadha dubbiin jajjabdu. Allahu akbar falahu alhamdu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. Dhiiraa dubaraan hunduu beektanii, halkanii guyyaa hin dhageettanii, lallabaa jiru kunoo caalimni, rakkataa oolchaa hin gammadanii. Guyyaa gammachuuti guyyaan kuni, guyyaa iidaatii hin gammadanii, wal gammachiisaa hundaa gammadoo. Allahu akbar falahu alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar falahu alhamdu. Obboleessa koo, dhaammadhe sitti, hin dagatinii zakaa fitriiti. Niyyaa gaariidhaan kennadhu ati, rabbii kee irratti herreeggadhuuti, haja rasuul eeggadhu ati, dadhabaan biraa haa oolfatuuti, ittiin haa oolu guyyaa ciidaati, kennaanuun jedhan Xaaha Ahmadu. Allahu akbar falahu alhamdu. Ammaa jalqabaa waa'ee ciidaati, waan ciida soomaa, ciida fitriiti, bagittiin nu geette mawlaati, galanni guddaan yoomuu kan kee. keeti bahaa fi dhihas samii fi dachis moote dhugatti nuufi taasisi ciida milkiiti ciida gammachuun hunduu sagadu Allahu akbar falahul hamdu. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر فلله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر فلله الحمد. تكبيرا جري جلك بدرا الله أكبر يا رب الأعلى ولانتم منك مريو جالا فارون دنو مولا سملا كراكميو كنكيت جالا فسبحانه عز وجل يهود ونصارى نزك جبدو الله أكبر فلو الحمد. الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر جدن تكبيرا يو إيقلني ربي قد جاء سفارسني قمتشو في ittiin ibsanii baganuun geette barfaarfatanii galanni kan kee geenne ciidaanii malti dhugumaan faaruun simaanii alhamdulillahi yaa ahadu Allahu akbar falahul hamdu. Rabbiin guddateetiin qulqullaahee baallamni isaas dhuguma tahee kan gabroota isaa nassareefaahee olaantummaa isaa ragaa fi bahee inni jabaatee maraa ol tahee nutiin gabbarruu barisa malee qulqullaa'emmoo diiniin isallee osoo jibbanuu kaafirran hunduu Allahu akbar falahul hamdu. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر فلله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر فلله الحمد. Gammachuu addaatiin ibsuu qabna diinii keenyallee itti jabaanna nuti hin qabnuuf daciifa humna caalu rabbiin qabna isatu jabaa isa abdanna isatu kenna kanaaf faarfanna quwaa nuuf kenni yaa ilaahana alhamdulillahi falakal hamdu Allahu akbar falahul hamdu. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar falahul hamdu. Baatanii wal geennan jedhaa deema akka mul'atu seenan islaama akkanuu beekan kennan gafummaan jedhaa takbiiraa xiqqaa fi guddaan hin dagatinaa yoo baatanirraa takbiiraa jedhaa waa'ee ciidaarraa guddisii faarsuu faaruu rabbirraa goddatee ol taate subhaanallah.